Tole, kabajamtoota jaallattoota Boonii Tube, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Maal hojjettu? Maal hojjettu? Maal akkasin hojjettan illee hin beeknu. Kol prankii keenyarraan immoo Kumsaa Taammanaa qabannee dhufneetiin jirra. Kumsaa Taammanaa fiilmii Hiree irratti namoota baay'ee hin beektu. Fiilmii Hiree hojjetaa jira. Fiilmii Hiree amma yeroodhaaf dhaabbatee jirudha. Amma waraabbii itti fufee hojjechaa jira. Dhiyootti isin qaqqaba. Kumsaa Taammanaadhaan isheen akka durbaatti itti haasofsiisa. Kumsaadhaan sin jaalladhe, maal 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 maalitti Kumsaan maal jedha laata? Mee waan Kumsaan jedhu hojjumaan teenyee ilaalla. Mee bilbila Kumsaan waamsisa. Kaat. ነጻነት si argitu lafa መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ በሚገባ Hello. Yoo nagaadhani? Nagaa. Akkamati? Jira. Bannaate, fiilmii Hiree irratti si arganii baay'ee si jaalladheen jira. Akkamitti, waa'ee jaalala koodhaaf maal qabdu? Maal ture jaalalli? Maal jechuudha jaalalli? Jechuun maal ture, waan akkamiidha jaalalli jechuun? Jaalala jechuun bakka waa'ee life beektayi. Maal fa'aadha gaachiyoo? Maal fa'aadha? Life jechuun jireenya jechuudha, kanaaf hin jedhe. Irra caalaatti jechuudha, kanan Hiree irratti si argee irra baretuun lafatti si argee moo jaalallichi baay'ee ariifii ture. Hin argitu kan. Hin argitu? Hafuura narra barraachaa. Duutee jirtaa? Duutee jirtaa? Maafan sin argure? An garuu sin arguun hawwii koodha bar. Hawwiidha qabaatu godha. An silaa jaalalli maal jechuudha seettee gizee tokkotuun si argeetii jaalalli maal akka ta'e ati yoo gaafumaan aan agartu hin barta turte, beekta miti? Siini intala abbaa qabeenyaadha bara. Abbeen koo makiinaa baay'ee qabaa, lafa isin deemtu tazinaannaatee jiraatta barii. Makiinicharra immoo anaanitu argite baay'ee hin gammadda, beek. Makiinaa kan wayyaa moo? Maattee? Makiinaa kan wayyaa hodhu qabdu? Lakkiin koo isa ittiin tazinaannaa hin qabna malee. Maal godha, taznaanna'uun beektan taanaan makiinaa keessa taa'anii taznaanna'u miti, garuu gaafa yaadummaas gabbiin nama ishee waan beektu. Maal goona, makiinaa kan wayyaa cirataa hin qabnu bar. Intala sooressaa hin jedhee immoo maal hin godha, wayyaan kan makiinaa maal hin godha? Jechuun isa wayyaa hodhu isa wayyuu reessa kan. Eh? Isa wayyaa hodhu yoo dura bitatan isa sana dhaqanii bitatu, anis kanaafidha isa wayyaa hodhu biteera. Jechuun wayyaasuma hodhamaan bitadha, ciccire immoo nan gata malee hodheen uffadha miti, beeki. Isa okay, ani immoo hodheen uffadha, kanaafidha. Ishi naaf jechaan jirtu amma taasaa dhaabi. Maaloo? Ishi naa jechaan jirtu waa'ee jaalalamma. Maal ture jaalalli hin jedhe, man jaalaluman hin beeku, maal akka inni fakkaatu. Anaaf siinii. Anaanitu argitee barta ka waa'ee jaalala ammoo si jaaladheera ishuma dhidhii sammati. Qoosaa miti ree wanta kana maal. Maani qoosaa jirtaan an ol jirraa dhaabeen si taasaa raban. Qoosaa ta'ee nama bashannansiisu, serious ta'ee maa waama tokko kanaaf yaani colorii isaa maal fakkaata isaa sana jaalalli. Jaalalli isa ol qabatanii walitti of qabanii ol gatan sana beektaa, isuma yeroo feen toftuu sana faayaadi. Wal dhungachuu moo? Isa bichiidhaa, isa garas immoo meeqa jira? Yeroo feen toftuu sana faayaadi. Wal dhungachuu moo? Isa bichiidhaa, isa garas immoo meeqa jira? Akkasidha. Beeku ani moo. Akkas ture yoon jedhin gaa, yoon beektu ta'eef original isaan si barsiisa jedheen bar. Ati akkamitti barte? Akkamitti akkam bareefaa moo gaafa na argitu barta kaayi. Original miti, kanaaf dhaqqa fakeiidha jechuudha. Jalqaba amma dhumaatti jedheen egaa, tokko kaasee amma dhumaatti amma san irra jiru. Original isaa seenaan original jechuun koo. Ee, maal jaalalli cofcofeenis jira kaan, garuu jaalala sirrin si qabsiisuu barbaade silaallee. Suurta naa elektirikiidhaan gootee nan qabu. Eh? Suurta elektirikii wajjin wal qabsiistee fidde iyyuu nan qabu. Baay'een sobinati, yeroo shamarran tokko harka sirra kaattu iyyuu feentoftee duutaati nan qabatta. Sitti fakkaate, shamarranumaaf moo? Innaati siloo maanni shamarran uummata manaa qabdaa laa? Ni du'e. Baa. Kana caalaa siin kadhadhu gaa intala abbaa qabeenyaa ammas nama kadhatte jechuun iyyuu maqaaf sirrii miti bara. Maal faa qabdu gaan biraa? Maal faa qabdu maa inni sadi hin qabne qabu. Lafa qonnaa faa qabdu. Bakka ana taa'uu dhiistaa bakka. Hello, hello, hello. Eeyooti kan jinaa softu kun. Zangootu. Hello. Abeet. Maal ati akkamittiin intina irratti shawwa duuba eeyoodhati kan akkamittiin bilbila ishee jinaa softati? Naan galle. Oo kumsaa guddaa galatoomii ana boonsaadha. Ol piraankiin hojjechaa jira. Eshi. Wayyoo si shawwaduuf hin ture hin didde bakka maal sammuu akkana fiqirii nama cannataa. Makiinaa qabna itti haasa'e. Akkan itti himetti na haasa'uu diddee silaa baay'een si godhan ture. Yaaddu qabdi. Wayyoo na ajjeefte na ajjeefte na ajjeefte. Siinis hin qabanne si qabachuu hin dandeenye. Guddaa galatoomi guddaa galatoomi. Thank you. Kumsaa kiyya. Itti meera beeka. Dhaggeeffattoota keenya kumsaa taammanaa shawwaduuf turre garuu baay'ee shawwadameera. Guddaa galatooma yuutuubii keenya subscribe gochuun dagatina baay'isimaam yuutuubii subscribe hin gootanii isin gan. Yuutuubii keenya subscribe godhaa please. Waan kee galuuf hin jedha. Waan kee galinaa yuutuub viidiyoo babbareedaan kana booddee isin hojjechuun jalqaba. Yuutuubii kana amma ittiin subscribe godhaa. Guddaa galatoomaa amma torbanitti turtii gaariin isiniin jedha. Kaameramaan Isaayaas Liyoon Facebook isaa follow gochuudhaan zanaa godhaa Isaayaas Liyoon jechuudha. Amma galaa follow godhaa. Amma torbanitti turtii gaariin isinii hawwa.